keesu moonni biyyoota garaagaraa irraa as jirtan gariin keessa torban tokko ol Minnesota ala warri United States fi Canada irraallee as jirtan akkasumatti hawaasni magaalaa lakkuudhaa waamicha dhaaba haaraa adda dimokiraataa oromoodhaa isiniif goone kabajitanii walga'ii kennaaf argamu keessaniin galata qabduu isiniin jedha. Akkuma aadaa kennaa sagantaa inni duraa manguddoodhaa eebba manguddootiin eegalla. Kanaaf manguddoonni yoo maqaa isin waame as keessa jiraattan akka nu as baatanii eebba gootan barbaada. Daqiiqaa tokko tokko yookaan lama lama eeguma guyyaa addaan gootan jechuudha. Haji Bushraa yoo as jiraattan, Obbo Maammaa Argoo akkasuma karan nu bahaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم افرب فارفنه نفت رحمته وفنه وبلينكو بغن اغان افتني بغن اغانت والغين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خان اغان مبارئين اغان اشت والتنقى بي عمل اغان اولي اغان واولت walga'ii keenya walga'ii nagayaa walga'ii gartee faana qabdu ta ummata oromootiif waa buuftu rabbi nu haa godhu. Oromoo tulluu taatee haa mul'attu. Caffee taatee balaa jala haa baatu. Galatoomaa waan dhaggeenya naayitanii fi naqisu haa. Waan inni nagaan asitti waliin nu qabee jedhee waaqa nu uumee fi waaqa. Gurraacha jechuun Oromoon dura. Akkana jechuun isaanii waan irraa dhufe beekuu namni hedduu hin danda'u. Maaliif Oromoon uummata gurraacha irraa. Kanaafuu waan inni walitti nu qabee jedhee nu haa milkeessu. Oromoo karaa qajeelaa irra haa deemsisu. Oromoo wal haa taasisu. Oromoon wal duukaa haa deemtu. Diinni Oromoo facaasu haa hoonga'u. Oromoon deettiin haa galtu. Deettiin bilisummaa Oromoo jala haa deemtu. Guddaa xiqqaa keenna waan inni afaan wanno haa geessisu. Akkasuma manguddo oofi. Heeffan illee shamarranii fi dardarran illee waan walitti haa urgeessu. Kan waliin urgeessee jedhee waliin haa jiraachisu. Oromoon haa milkooftuu haa humnoomtuu galatooma. Akkuma beektan qabsoo kana waggaa 40 oliif qabsoo sabaa. Yeroo bakkee sana keessatti qabsoon kun gootota Oromoo hedduun dhiiga gootota Oromoo hedduun as ka'e hararraas galee fafootti deemnus isaantu bu'urse. Kanaaf gootota kana yoomiyyuu yaadachuun waan isaan eegalan bakkaan ga'uuf karaa kamiinu qabsaa'u dirqama nurra jiru. Kanaaf yeroo tokko ol kaanee gootota qabsoo kanarratti wareegamanii asiin gahan yaadanna jechuudha. Ijoon dubbiidhaa sagantaan keenya lamuma. Tokko ittibaa kora bu'uureessaadhaa fi uumama dhaaba haaraa mul'ata haaraa hoogganoota keennaan ibsi bal'aan godhama. Sanitti booda carraan bal'aan kan jiru gaafiidhaaf deebii akkasumas yaada bal'inaa mana kana keessaa fudhanna jechuudha.
ijoon lamaan makan jechuudha isaa gaha qabna warri gaafii hedduus qabdan yaadaas qabdan gahatti isin keessummeessuu dandeenya tartiiba gaafiif deebii yaadaa ammoo booda isin ibsuuf tenna jechuudha haala ittiin hundinuu wal caqasnee gaafii qabnu akka feenetti gaafannee yaada qabnus waan nutti mul'atu hunda kennachuu dandeenyu hundis carraa akka argatu akkaataa itti sagantaa san deemsinu booda isin ibsina. Ammaaf keessummoota guyyaarraa waltajjii kanatti nama nu simatu innis keessummaallee ta'u keessummaa tokko nafeera. Inni keessummoota guyyaarraa waltajjii kanarraa ibsa bal'aa fi marii nu gaggeessan nu hafeera. Akka harka ho'annaa simattan Dr. Bayyaana Soba akka asirra garuu keessummoota nu simatan. Ibsa nuu kennu jechuudha waltajjii isaanii gadhiisa. Galatooma.
Janina is now a president. Hamman as he goes. One Harabiti was got a boy Roga Hoof before Garagarati, Marigi Sabane, Ali Abson Kenya, Hesa Sen, Gari Kenya, and Dubet Disease. Dava Waga of Tama or Kesa Tikapso. Diga Joluma Kenya Keset Fin Isakana Jajabesu Tokonsu Haraonsu Bifagara Garati Terra Hawasa Kesais, whom not the Garagara with the Native Santata Jarsoli, Garisa Nima Gudo, Minnesota, Jiran Canada Valene, Waldawara Artisti. Mi sai so da dabo ta sana na mota oromo waye hegere sabakanati dimman isan kana munda buza kadanne walif tum sine akitti jiru bare da miti furmani algamu aba dabi kenye debe to komu aba dabi kenye to komu da awasa fafacu dai ma ji ukan dai sai to kom su kaba jenne kada me ka gone ijiban adibu su ma ro mo sai na kabso ro mo kai satti da ba head to sai na kabes wan kun non ni ni fi na mo ni isa dura dura ni no jeti mo jeti unda tsala ro mo di ha ba hat ka ba kibat walifide yirodu rati egati gama chabne konne fetamne raja tabe yirodu rati oromon akasaba to ko daba to je tahiri yirodu jabta daba makana hojje de to ho kan ma daba kana to sabab ittin daba ci adaba bo o fa so ndale hawasa to oromon yu adaba bo ta edu gati ne sanra garin ke irwati ta ko ba kai yes oje tu da dan ne na mota da gas fa ne socho gan na sadi gol to kuma de bin ne da bin je ne tatta ban ne an katte akasu ma ibne te nya na mota nu gra wore ga manan gan de te nyu in dan da na magari na magari in dan da garan zan dan da garin ke je dan da kana fu man waya kajetu wagata ko gudu da duro fi kai ya marianne nam ni hammi dubbi ko mudda ga hammi wal ne wal gudu mari ga gesne ko ka kai ya minti hawasa ko mo da kabu dan de hunda wa mare ci nu je cudan maria jabane amma bo ko na harat ci da me sunis dala bak adibul summa oro kapsi cha tinga herra fude o fudura ta kapati dibde adibul summa oro modi e wamba ye ta udanda namo ta ta udanda sabu magara gara ta mu fidande hun da tsala ta di ge garu kapsi cha to fudura e udanda o fudura ta kapati sun hankate bakuma ta kumaru tanani du ibde kala chaji kana en tu ga fata mata awal barbadu wal balale fatu wal amatu wal komatu adaba bay zatte an kana duran hogano da kiyya adam ni suma ramo hogana walan timenin kaba amma bar mo tuma ci hum zakai sabane namo ta komata man tutura namo ta ka kiyya war bar era ci desture war hafan war kan na jala lulla chatane isan sababa saniti ho jechu dide sababa saniti fu bodu ho gano ni wori kan abso gano fudura ta kam ki su da dabani je dam ne ha mata matu ana dima warata ta ha doktor ta dasa saga tani sa de ditti je du kum ke sa ba do gara ke sa afne frankfurt tu al genye ni afran wal genye ma la ta amma ho gana ke sa
kanafi wanti muti murde fanni nama abudane ho gana amma jabre gafata ma fakata kala karadan de hunda bira abban ha kan ha barsi muta no kan muta da barsi yenne murde fanni akasna to je chabal garu nuyi banus kapsi ti demu ikodroni worman hojicha nuboda fani fudatan wal umaccut kaado hojin ka demu de sababan sababa banu ti jechu dal hayudre jijiran hayudre jijirun suni adabahinsa kuma lama tokko tiges amma hayudre jijiranis wanti garaja garaja jarra kamus kapsi ti hojudre hiku dadda والخمجو في والهمجون هو قال إنك إيش تفوفه كم لا بأس ديت أمس أدبهين زيد عليه وري أدبه وهم ورد رأني وهو هم كاتكون حميمي تيوان ولي أرجنه غرين كي نسأل الله كأنه هو قال هو تمانو دكتين كنا كسمتي نموذج نموذج كمان لدالة جدير لدالة أو فطرة زيد Gosa mit, gosa abal, gosa orang kasih tu hamat, godina kasih tu hamat, izas mit, kah godina tu kos dah dabe, kos tu kos dah dabe, wali ini dah dabe me. Karena aku firman ni sa, akara itu kabsokana, akhirnya kabsokana, lafakenyu, barakan aku jadi. Sekarang aku ketika terusima orang wajah aku terma turun. Ogala makin hari Ethiopia malah kaca tu, hari Gabon Afrika malah kaca tu, hari dunia malah kaca tu, hari hatta jurusan awak jimali wal fakata kaca tu gafir ogafat cuba rawati sana, hari dijira muda tak biji orang tua amarala kerana orang tua di kereta dijira, sirni itin amari biji cahdu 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 rebi sirni kat kereta wali ada. Mesha ittin bisirna amara sana kapsawa ba de katikre to kaje jite noje tuta kesa sayola sabni ke nya sabaga ba ni de kapso kana jal kam ne biti heddu jiji ra me la ko fisa da ba de de makin sisa wa ya we namni barata heddu tu ma de jira aku mu gawa jal kam ne sana ta kam ti kapso na kun ala batana se ni biti garu Obsar, hokkan akan lelaki. Wakar meti dewi ni halal. Halah amma, halah kesaju. Bakar rata ni ben. Bakar genye kan awo meisa kan hasukunu. Esa genye dira. Yo bakar gese kan ben ni wanit an lapak acun dan les. Kanan rata udan. Jiram ni ilaca Muna cuka bakan jadu nuti wari amma ada demokrata orang mau buku resine mari gune warak agar agar apa resine rati mariane kormata agar agar gune rati mariane ilah cuma pada jika tingkap sohnu wayau kaba oga sana gune wala kita semua orang mau hujjabai kapsoni hujjabai inhal milki inigalnes Bukan itu sana rakane, of hundred one dem sesudah makan. Sana tetta. Ada pun semua orang mau fikir dapat orang mau hafal wajib kapsul saya nombor bar. Nudi. Hogan ni ada pun semua orang mau sabun tu masanya insyakin. Wajib sabun ada pun. Hanya wanita depan yang sabun tu masanya gak fikir sebelum jalan sih. Sabun. Karena Maria Chudan
garo wagato ko ego hojjenne bodde dabahara adde demokratawa oromo jedamu madisibne dugani sini fi ma anan maju arabi ko adde bisma oromo tifiga garo kunis dulluma kes dabahara mo bures ne jidra wano jetame ngagawa sekese siniba korea situ wangahe biyode gargara rafu biyya meerkaanii kana keessa asteetii hedduu keessaa namni ergamee dhufee idda bu'aa ta'ee idda bu'aa marsaalee Yuroppaa keessa biyya garagaraa keessa idda bu'oonni dhufanii Awustiraaliyaa irraas akkasuma namoonni ergamanii dhufan namoonni dhufuu hin danda'iin ka Saudii Arabiyaa ka Keeniyaa Yugaandaa irraa marsaaleen jiran silaa idda bu'oota filatanii turan sababa viizaati dhufuu hanqatan malee bakka akkasii irraa waliif fidu biyya irraa nama fiduu hin dandeenye sun ni hubattu nu fakkaata garuu hamma dandeenyu warri biyya keessaa akka quba qabaatan karaa dandeenyu hundaan carraaqneera korri guyyaa sadiif deemee nama gara 110 oltu irraa qooda fudhatee waraqaaleen raggaafaman sagantaa politiikaa heera labsa ka bahee argitan labsa afaan sadiinu baheeraa gariin keessa arguu hin haftan jedhee tan amana korri miseensota koree gidduu nama 33 filee nama 33 sana keessaa koree hojii raawwachiiftuu nama 9 of keessaa baasee caasaattiin hojjennu ammaan booda tolchinee lafa keenyee wal ramannee hojiitti bobba'uuf deemna jechuudha. Waa hunda caalaa murteessaan sagantaa politiikaa ifaa ta'e kan ijaaraa ta'e qabaachuu jechuun dhaabota biraatiirraa adda nu godhu. Dhaabota biraarraa adda nu gochuu qofa miti. Kan warra jiran biraan achi nu dabarsee tarkaanfataa nu taasisu sagantaa akkasii baafanee nuuf fakkaata waan tokko waan injifachuu akeekkannee kaaneetu jira sun qabsoo oromoo kophaa ta'u keessaa baasu akkaataa oromoon qabsoon kun qabsoo saboota biraa keessaas waahila tarsimoo istiraatiijik alaayis qabaachuu danda'u sana gochuuf immoo waanti nuti jenne oromoodhaaf mirgoota malan lafa keenya mirgoonni kun oromoodhaaf mala ofii biyya isaa bulfachuu biyya isaa irratti abbaa biyyaa ta'u mirga aangummaa guutuu oromoon qabaachuu qe'ee isaa keessatti dimokiraasii qabaachuu dimokiraasiidhaan buluu mirgoonni kun nuuf malani nu qofa miti olloota keenya hundaaf malani. Olloonni keenya dimokiraatawaa ta'uun dantaa keessaa qabnu dhimma oromootiif barbaachisa maaliif hawaasaan dimokiraatawaa ta'e lama waliin dhabu yoo wal dhabee seeraan furata nama nyaataa yoo ollaa kee jiraate rakkina gurguddaa sitti dhufu rabbi nama nyaataa ollaa keenya hin taasisin. Isa irraa ka'uudhaan qabsoon kun waanuma oromoo qofa haasaa oolurra dantaa saboota biraas ilaalcha keessa galchuu qabaa kan jedhu ejjennaa kanaan dura hin fudhatin fudhachuu bira geenyee akka adda bilisummaa oromootti biraa deddeebi'aa baane amma sana ofirraa mulqinee uummata oromootiif qabsoofna qabsoo qabuun oromoodhaaf mirga saboota biraatiifis falmin. Bakka isaanii buunee qabsoofnu dirqama keenya miti mirga keenyas miti isaan ofiif qabsaa'uu qaban nuti ni falminaaf ni jajjabeessina isaaniis akka qabsaa'an mirga isaaniitiif mirga dimokiraasii mirga of bulchuu mirga aadaa isaanii mirga afaan isaanii akkuma afaan keenyaan barachuu barsiisuu tajaajila seeraatii fi bulchiinsaa. Qabaachuu feenu isaanis afaan isaaniitiin qabaachuu fedhan qaba isaanis afaan isaaniitiin tajaajila akkasii argachuun nuuf faayidaadha
نقال قبافل ايه كيسد هين كبجم نمي اوف كبجم نمي براس كبجم نمي تكيسون قاريني سرنين همتان قلت كورا سقلتمي تكون قلتا بحي سقلتمي تكون همتان قلتا جب نمي تكيسو سبا تكيسو وجي قل كن هفو قبال توق لما فا نوتي بيسون امبايرا جنيفر امبايرا قوي انتو فا قوي نان بيا كينيا بوجي اني لما كينيا اجاجا جلا جلچاني ويبي افانا مارادو قوتو مسا قلتني تو قوتو قلچان سانا آدم مو قبرات قوي هيدا تيدو فا آنگو فا تيد قوي نان مات كينيا اجاجا جلا امبايرا سيرني امبايرا ما يوجي جيرامي سيرني امبايرا ما يو حقامي بيسان كيسي جراجو اتفوفو واتين قربو هنجيو كيسي جراجو انسو نو فايدا قبا بيا بودا قاما بيا بودا تقوتاون سبا اورموتي فايدا قاما لي وانتو نتمون لدو كدام اتيوبيا ديمقراتيسون يكا ونجدو دوغو قراجن دن تادا كيسا نوبر باجي سال جراف جنني توك كانو دي گجابيسني وليت ما باني هوجين كيني درا اورمو جابيسو اورمو انغوم سو انغوم اورمو ميب گهري مور تي فنا اورمو تي گدي وچو كنندام مو يو ولدا كيني هم دي سنه قباتي اجينا كن اجينا كن ابو تجرا بوندا ودا درا ودا da figara garatu ka abode mana ke sai ska utu mala gabasetin kana ira dabre boda baba bisufte me ejenna haka biya sana ke sajiru bakasarita kon bakito ko kawaram ango farka ka muti isan kun ethiopia al demokrasi ni sargame federation ni soji ra ole je akuma kana ti barabara jira tu ka baisan ango barabara tu ka bani je dani kana gochu da mirga da mutatu sarbama mirga sabota wanga bajam fakkes mirga dalana magaru fandes mirga dalana ma fandes kan mirga sabota yu fandes wari isani bakkwe ethiopia to kitti durit de bu barbad mo e ye kana to ko ko mirga ke sen sinif ka bajina isa kasaba ada afan jetta kun gosa politika ke sen isani nje نوتي كاجن ميرغينا موداس ميرغيسا موداس كبا جامو كبا ميرغنا موتا فاتسو ميرغسا بودا فاتسو كا ميرغسا بودا فاتسو ميرغنا موداس فاتسو لچو ولين كبا جامو كبا اسكار اجنا نوي جرا كسيرا ادن كو لچو را سدفان اكريفو جيت ورا هريمو تفنا بيي اوفي ولا مديسيسو اوفت گالچير جير كانا وجندول فلم يوجدن سيل دو گوردن جنوني دبابيت گرو اورمو دا بيسن تو جيد دو ويا مد اورمو ديس كا دامو هون دا هو ديموکراتيسيتي فيدريشن ان تو گا يو دلت امپائرو ما دي حق اما امپائرو ما دي گا حق مي بودي بيي چي كا هون دا كينيا كا اورمو كا ولايتا ka anwa anwa na mta ko nese jira ka noel don't be a disappointed noel if anwa ki tu fala bi ba ye jira ba ka somali ka adare ka tigre ka amara bi ya kan muda walqitat ka baje bulju akane to ga ba san te bodde rakani jira ki mali ba ke na ka jira tu ti mundat سنتي دي جيرو ردي نمني هو جيتو قبو كدنتا كيسا قبو قرمو لك جيرو قبنا نتي فوريتكا نتيوبيا ديمي ديمي بك اما جيرو بهير بك اما جيرو كنرى وري امانا سرنا هم سجل دمي تقو دوري تورين هده دي مو اذا تو دوبا و دي دوبا ربا وري اما بي ام غفر كان امو بكو مكانا تيجي جيني هده دي مو كالكي كالي anu tadaba je tura dan daga budan da yi sitti kab kurmo
kapsawe wani kani saka kapsawan jajjabe sudan jijjirama maji ka uma ka biyatti ka hunda kenya tasi ethiopia ya yodola keset ofatin anwa kichis keset ofat suma kichis keset ofat muslim ni keset ofat kristani keset ofat ethiopia sesa isai kana basu mosaic isa farangi nje usana isai kana tolchu mutu dandara kana afanga ni gaban ethiopia ni majet demokratis ko wanjala to ri fuda tanjibu maje tu kenya kata ilu kubada wari beka ya wanu di jani ise wa miranu fkenu jera sana wajinis malami se nu da yero kenya fitum barbal nuti kabzo kana nufi wara duranu kukursa ture ammas debien kukursa ture biddu tau kabaje nuti kabzo nufi wara umata hara umata kenya kukursa ture biddu tau kabaje nuti falami mura ormo ke sabate nya abi ormo biddu tau kabaje namiga baba bi dera ta
أنا كان لازم أرسو في تاريخ